Shamar kafune kwa jimtota da watoto emenu dusati kana sinitima an Abdusalam Hassan. Tokuma chaman hawasa muslima tokuma fechumna Ethiopia tijana minister Remo Meabiy Ahmed. Kori jijirama bulchin safi tokuma muslimot Ethiopia femfineti tamajram. Gafi hawasa muslima wagota aftre furufu watabaji kumala mafkuran. Kori jijirama fi tokuma hawasa muslima misenso tana masagalkabu ministera Remo Meabiy Ahmedin hundae turim. Hoji wankoren kun hojate fi kalati gara ful dura rati kamariatu kori harrakun. Kora kana fasa kangoran walitik abang kore kana haji mufti Umar Idris hawasni muslima hire kana fayadamun tokumma isa akajabe fatu daman. Hawasa muslima kangar koko du hinjiru jachun duda bolumma manta islama ebsani jurum. Minister Remo Meabiy Ahmed tokumman hawasa muslima tokumma Ethiopia murte sada jirani jurum. Amantan Islama amantan naga jalala di fama wantef hundu kandarbe wali ise tokumma isa haj imsatu jalani jurum. Kora kanarati koren jijira mafi tokumma wasa muslima gawasa desen manni mare olana dimmota islamu ma Ethiopia bifharan aka gurma ufim la bile bile wani heddus of jalaka kabatu korano kopesem. Dambini timbul mata hala kabatama amma fegere karake kun kesa debin akafo yaw witne ko pese jiram. Walibden gartu kamu gara manamare akka hindufne dambin timbul mata fe sanadni wali galte haran ko pao himejra koren kun. Walta jen walini umata oromo fi somale magala adamati taama jiram. President Tiana Nanno Oromia Boshimalis Abdisam waltajje kanarratti haaswata sanin ummatni Oromo fi Somali ummata hidde tokkorra argameda jirani jirum. Ummata kanalamen wantota gargar isan basan caala wan walitti isan fidutu caala biyya kara hundaan milkoofte jaaruuf tokkumman ummata lameni murteessaadha jirani jirum. Tokumman ummatota lameni gaanfa Afrika fille wabi akka ta'edha Pirezidaanti Tiana Naannoo Oromiyaa kan dubbatan. Gitni isaanii naannoo Somaalee Mustafa Umar gama isaaniitiin dhiibbaan karaa garaagaraatiin ummata lamaan irratti taasifamaa ture kan hariiroo ummata lameeni cimsuudha malee kan laaffisu miti jedhanii jiru. Rakkoowwan amma duraa uumamaa turaniif gaggeessitootni yeroo sanaa kan itti gaafataman ta'a kan jedhan Mustafa Umar. Sabni kamuu buqqa'us ta'ee miidhaan kamuurraa akka gahu hin hayyamnu jedhani jiru. Ummatnis ta'ee hoggansi kallattii lamaanuu jiru guddinaa fi misooma biyyaatti fufsisuuf tokkummaan akka hojjetu dubbatanii jiru. Waltajjii magaalaa Adaamaa kanarratti aangawootni olaanoo mootummaa abbootiin gadaa ugaazootni sulxaanonni dargaggootni dubartootni fi qaamoleen hawaasaa garagaraa argamanii jiru. Tokumman ilmaan kuushii fi tokumman qeerroo Oromoo bu'uura ta'u hirmaattotni konfiraansii tokkummaa ilmaan kuush OMN tti himan. Tokumman ilmaan kuush wabii nageenyaa Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaattis jedhanii jiru. Odii Muusaa. Tokkummaan qeerroo Oromoo tokkummaa ilmaan kuushiif bu'uura ta'u hirmaattonni konfiraansii tokkummaa ilmaan kuush Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Dura durso qabsoon qeerroon Oromoodhaa gaggeessaa baate Oromoo tokkoomsiteeti injifannoo biyyattiitti amma mul'ate kana argamsiifte. Tokkummaan qeerroo Oromoo kun tokkummaa kuush dhalchitee jeetiin yaada akka kiyyatti. Ummanni kuush kun bara 3,511 duratti ummata tokko ture afaan tokko dubbatu. Arda akka haariyaatti akka ummanni kun walitti deebi'ee haariyaatti deebi'ee tokko ta'e. Akka guyyaa dhalatetti hin lakkaa'udha guyyaarraa kana. Tokkummaan uummata kuush kun jaaramuu biyya teenyaa keessatti gahee guddaa qaba jeetiin yaada. Inumaa jaaramuu Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in walitti hidhameensa uummata Afrikaatillee jechuun kan mirkaneessu jeetiin yaada. Guyyaan kun guyyaa addaatti hin lakkaa'udha akka kiyyatti jechuun. Keessaafuu obbolummaa Oromoo fi Soomaalee kan diinni nuyidduu gadaba kaayee jechuun. Waan irra wal loluu hin qabne irra wal fixaa baane. Tokkummaan ilmaan kuush wabii nageenya biyyattii fi gaanfa Afrikaa ta'uudhas hirmaattonni konfiraansichaa himaniiti jiru.
biyya kana keessatti lakkoofsaan biyya Itoophiyaa jedhamtus ta'ee biyya gaanfa Afrikaa keessatti baay'inaan kan argaman uummata kuush kana waan ta'eef uummanni kuush kun gaafa nageenya argate gaafa tokkummaan isaa cimee itti fuufe ammas gaafa waliigalteef qindoominni gaafa jiraate akka Itoophiyaatti miti akka gaanfa Afrikaatti humna guddaa ta'ee biyya misoomsee akkasumas nagaha sabaaf sablammii biraatis eegsisee kan ofiis eegee akka saniin jiraata jechuudha. Sabni kuushii saba bal'aadha. Sabni kuushii diiggachuudhaan kan Itoophiyaan raafamaa jiru. Itoophiyaa raafamtillee itti cheennee yaanna. Ollaan keenya baay'een hortee kuushiiti. Ijaarsi kun ijaarsi hara jijjigaa irratti eegalame kun karaa Soomaaliyaa, karaa Jabuutii, karaa Keeniyaa, karaa bakka garaagaraa yoo kan cehu tahe, jabaannee yoo kan ceesisnu tahe, Afrikaadhaaf illee wabii nageenyaa ta'a. Tokkummaan ilmaan kuush guddina hawaas dinagdee keessattis qooda guddaa akka qabu dubbataniiti jiran. Waldaalee adda addaatiin gurmaa'anii kan ilmaan kuush irratti wal beekan kan akka baankii, kan akka kuush baankii kuushii itti aansee kuush tiraanispoorteeshii yookaan tiraanispoortii kuushii baasii adda addaa dhaabuudhaan wantoota adda addaa kan kana fakkaatan irratti gurmoofnee akka walitti dhufnu akka nu taasisu walitti gurmoofnee socho'uun keenya ammootu diinagdee biyyattii tanaa akka guddisu ta'a. Wantichi kun kan barbaachiseef tokko diinagdeen biyyattii tanaa takuush erga guddatteen booda biyyattii tanaa guddatte lammaffaan ammootu siyaasa. Siyaasni biyyattii tanaallee namoonni kun yoo walitti dhufan guddina sadaffaan ammootu nageenya biyyattii kanaa babal'isa. Kantiibaa itti aanaa magaalaa Finfinnee Taakkalaawumaa fi kantiibaa magaalaa Waashingtan DC Maawuriil Baawuzer mari'atan aangawootni lameen kan mari'atan magaalaa Waashingtan DC tti jedhamee jira. Marii isaaniitis obbolummaa magaalota muummee lameen cimsuun haala waliin hojjechuun danda'amu irratti walii galanii jiru. Kantiibaa itti aanaa Taakkalaawumaa wayituma kana kantiibaa magaalaa Waashingtan magaalaa Finfinnee akka daawwatan affeeranii jiru. Kantiibaa Maawuriil Baawuzeris affeericha fudhatanii jiru. Lammiileen Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqa'uun magaalaa Burraayyuutti qubsifaman mootummaan ergaas nu fideen booda nu dagate jechuun komatan. Rakkoo jabduu keessa jirraa mootummaan gargaarsa tattamaan nuuf taasisuu qaba jedhanii jiru. Guyyoo Waaroo dabalata isaa qindeessee jira. Ayee buqqaatota Oromoo haa waggoo dabran keessa naannoo Somaalee irra buqqa'uun naannoo Oromiyaa iddoo garaagaraa qubatan keessa ammaan tana magaala Burraayyuutti keessa iddoo jaawulitti uummata kan qubsiisanii kun kaampii tokko hawwamati kee qubatee jiru akkuma agartanii qorqoorroon ijaaramee jira. Buqqaatoti kun mootummaan eegee konkolaataan fi harma nuuf fideen duub jireenya keenya irraanfachuu rakkoo akka beela dheebuu tajaajila fayyaatii bu'uuraalee misooma dhala namaatti barbaachisu kamuu dhabuun jireenya ammaa ta'ee jirra jechuun koommatan. Bishaan hin qabnu nyaata tajaajila hin qabnu. Ambulaansii barbaaduuf jecha waan biraan hin jaane ambulaansii sibiila lafaa fuudhanii walitti gattamanii miti tana wanni gaazaan hojjettiin hin jaane hanga ammaatti beela'u jira namni keenya maaliif yoo jette beelti waan itti nama ol kadhatu miti eegaas nu fidan rakkoo nu guutuun dirqama ta'a. Baatii sadiitti baatii lamatti ruusa kiiloo 15 nuu kennani kiiloo 15 kana eenyutti sookittisii shuma shiroonisii shuma barbareenii shuma ilmaan nurraa rukkuffatti ilmaan nurraa rukkuffatte shumarraa kurkurraa eessa akkima deema kucceedhaka kucceessa eenyutu miidhaan deema ambulaansa oduu dawwalanne ambulaansi laftee nuun nuftu isumaanu kaa'uka mana akkimi sannanne dawaan as keessa hin jirtu dhala do'a alaabita aanuun jiran waan ittiin bitan nuun qabnu ilmaan dhibamtuu safuunee kalla yoo dandeetti kabaanne uummannumti keenya bakka taawwachuun bukkaane kun walitti nu buusanii akkima keeffanna olumatti dura buusanii namoonni amma nyaachaa jiran hin jiru nyaata dhabanii warrumti immoo kiiloo 15 harkate sun walitti buusee namaaf ilaalcha ta'u jira. Galaankaa 15 galaankaa 15 sun saabuna irraa binneenna kuduraalee irraa bitanneenna kophee ijoollee irraa binneenna. Ijoolleen tun lafa yaatee jireeti hin arkannu waan takka dhibdeen teenye dhibdee guddoo nu harkaa qaba nuti. Buufati shankaa magaala Burraayyuu keessa buqqaatoti kun hirqubsiifaman keessa buufati tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii daawwatti iddoo gaaraaf lagaan marfamta'u isaatiin wal qabate jireenyaaf mijata waan hin taanee fi ijoolleen teenye gaara irra sololaatte miidhamuu jirti jedhan. Salammataas mana fincaanis hin qabnu mana fincaanii kana kunoo karma gadii mul'atu karaa ni agartaa maabarraata agartu kun guutuun achirraa fayyadama inni kun muka tortoreera baay'ee tortoreera amata tokko ol fayyadameera.
lubbuun nama irraa baduuf nama mataa kiyyaan seenu. Namni kiiloo jajjabaa qabu gubba kasan seenu ni cabamu ni oolata kana tortoree jira biyya nyaatee jira. Buqqaatoti hungariin naannoo Sumalee gaaf jiranii hojii daldala irra bobba'u maatii isaanii bulfachaa turuu nutti muuni. Biyyoo hirmaattuuf dabarree mootummaa qaraat baafnee biyyi teenya Oromiyaa irra jiraachuu dadhabuun keenjabduu gara nuyi akkitee jedhu. Durkalee jireenya keenya biyya Sumalee keessatti haalaan hojii bareedaarra hojii irra turre mootummaallee gabbarreeti akka gaarii jiraachuu turre. Saniifuu har'aan tana uummanni keenya eega buqqee hambaa irraan waafee as fidannee dhufnellee bootaa isinii goone jedhanii bootaa nutti hin goone agaa har'aan tana. Hawaasa keenya kun guutuun amma warra dalagataa ture. Dalagataa akkatti hojjetu ture har'a rakkoo dhabaniitii nu hallayyaa qilee tana keessa nu buusanii daa'imni harka nurraa caccabee jedhufa biyya namaa keessa daldalaa turre akka gaaritti hayyamallee qabna biyya teenya keessatti akkamitti carraqachuu dadhabna. Ilmaan teenya kophee iyyuu waan itti binnuun namni kophee miila lamaa keewwatanii yaa'an. Ilmaan teenya riisiti achi uummanni Oromoo akkana buqqa'eera jedhanii dhufan nu fidan malee lama buqqa'aa jirra tokko iyyuu miti asitti. Kalee akkasi fe'amnee dhufnee har'a ammoo ija akkanaatiin nu ilaaluun waan nuuf hirmaataati miti kun. Bulchiinsi magaalaa Buraayyuu Gamasaatiin rakkoo lammiileen magaalatti qubsiifaman kaasan kana furuuf mallaqni ramadamee hojjetamaa jira jedhee jira. Guyyoo Waaroo ammas dabalata qaba. Bulchiisi magaal Buraayyuu Gamasaatiin koomiin uummatatuun maal jenne gaafii gaafanneef sabab gargaraatiin beellamnu jala haqu yookaan simu nu jala haasuu diduun eeguu nu deddeebisaniin duub itti gaafatama waajjir kantiibaa magaal Buraayyuu Aabbo Tasfaayee Boonsaa cabsina akkan nuun jedhe. Rakkoon hawaasummaa ta'ee tokko tokko jira. Waan yeroo darbisan wal qabsiifnu yookaas waan baallaan akka ture walumaan beekna jechuudha. Dhibbaa dhibbatti yoo furuudhaan rakkoo fi akkuma keessatti ilkoon irra akka magaalaatti. Okey amma fakkeenyaaf isanii gizee achi fiddan kun mootummaa naannoo Oromiyaatti fidee deesseen yookaan horiin uummati Oromoo walitti qabeeti horii baay'ee jira. Horiin sun amma adoo baankii taa'u uummati bira rakkachuuni qaamni mootummaa maaliif keessa sun uummati irra bu'u. Isaan amma akka magaalaa keessanii teekittamantanii warroo sun qubachiistanii rakkoo isaanii of argitanii. Maaliif horii sun Rakkoo isaanii ilaalle irraa ergasii qoree hawaasummaa qoree ijaarsa kan jiru kan dhaabne qorannoo bal'aa gaggeessine irraa ijjiin hedduma simbirtanii kaafame dubbistanii dhibbisanii turas. Rakkoon kun am yoon furata rakkoon kun yoon furata tokkoffa iddoon isaan qubsiiftan sun iyyuu jireenya namaatiin mijata jettanii yaaddu amma iddoon boolla kan yeroo dabra gartuun inni iddoon sun mijata jettanii yaaddu sani. Amma kuni akkasii kan qabu gandoota kana qubachiisee keessaa ganda tokko galii jiru yeroo sanaaf immoo hin taadhame hin yaadame amma bu'uuraalee misoomaa qaqqabsiisuu sun waan qate malee lafitti baay'ee amma kana jireenyaa fi gadadoo rakkisaa illee hin qabne jalqabas. Wadhakaa magaalaa fi manneen biillaa dhaattu sun hin ejjan man biillaa sun irraa yookaan elektiriksii achirraa gawwanni gadi wal fidanii dabartuu fi hin ulfaatti bulchiis magaalaa fi haa gamma dukkan keessa jiraatan. Isa kana qabate yeroo sana gaannaa yaadamu hin taadhame hin yaadame kunuun sun edda namni dhufee galee bara kana keessatti boqon dachaa kan dhufe kunuun keessatti qubattooti qabani dhugaadha yoo laallu lafti bal'aatu jira akka magaala Buraa jettu olaanu. Garuu yeroo sanaaf maaliif naannoo sana filatame kan jedhu yeroo sana lafti akka magaala Buraa jiru bal'ina tajaajila harka jiran beenyaa irraa baay'ee deemsa lafti hin qabne kun buqqaatota qopheessina kun jechuudha. Kanarraa wal qabate yeroo sana rakkoo bu'uuraa rakkoo dinagdee isaanii yookaan immoo rakkoon sana yeroo sana haamti ta'e tattaffaan waan jedhamu kana murteessee lafti yeroo sana alattamaa naa barbaadan waan ta'eef hojii kanatti galle jechuudha yeroo sana laficha beenyaa kaffallee. Jarreen kana simattuu waan hin dandeenyeef yeroo sanatti jechuudha. Baattan yeroo sanatti rakkoon sun gamni Finfinneedha. Gamanni Buraayyuudha. Deemsumti magaalaa Buraayyuu dimokiraasii isaa olaantan baay'ee rakkisaadha. Kan jettani. Dhugaan jiru kanaati. Rakkoo san itti deemnaan kun mul'ee beektaa miidiyaa irra gidee gaafa nu yaaduu nu gadhabsiisee itti deemnaa kan malee garuu jiyoom deemu. Qeeta mootummaa irraas murteessinee jira. Keessattuu rakkoo hawaasummaa isaanii kana keessatti waan amma isaan komii qaban wantoota nuufti kanaan wal qabatan komii isaan qaban dhugaadha. Kanaaf amma isaan faana siyaasaan keenya gargaara akka isaan marii hojii mari'atu goonee jira. Dubbisaas jira. Sanarraa kaanee dheeraa dimookiraasii keenya taa'ee rakkoo hawaasummaa isaanii kana eeguudhaaf naannoo qarshii 200,000 fi 1,800 murteessinee jira jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota OMN oduun sa'aatii kanaa kan hangamaa ture sagantaaleen OMN hafanitti dhufu daawwadha.